Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallam. Sallam jechuun dhugaadha yogguma nagee nabiin rabbii jee. Qad tawajjaha. Qad tawajjaha jechuun as garagalee jechuun yoggaa nagee jee. Qaafilan min Tabuuka. Qaafilan addeebi'aa haala taheen min Tabuuka Tabuuk irraa addeebi'aa haala taheen as garagale jechuun yogguma nagee jee. Hadaranii bassii. Hadaranii jechuun na dhufee bassii jechuun dhugaadha. Shiddaan yaada kiyyaa na dhufe jechuun jabeenyi yaada kiyyaa natti dhufe jee. Faxafiqtu. Faxafiqtu jechuun niin seenee. Atadakkaru. Yaanni jabaan na qabeeti faxafiqtu niin seenee. Atadakkaru alkadiba. Kijiba yayyaadachuu natti hin seene jee. Wa aquulu. Wa aquulu jechuu natti hin seene jee. Bimaa akhrajuu. Bimaa akhruju jechuun samee maaliin hin baha jechuu natti hin seene jee. Min sakhatii. Bima akhruju jechuun malee bimaa jettee hin jettu. Haaya bima akhruju jechuun maaliin hin baha min sakhatii jechuun dhugaadha. Dallansuu rabbii dallansuu rasuula jalaa dallansuu rasuula jalaa maaliin hin baha jechuun ittiin seene jee. Gadan. Gadan boru hoggaa inni gale maaliin hin jalaa baha jechuun ittiin seene jee. Wa asta'iinu alaa dhaalika. Wa asta'iinu jechuun niin gargaarsifadha alaa dhaalika jechuun dhugaadha. Kijibaan rasuula jalaa bahuun irratti jee. Bikulli dhii raayin. Raayin jechuun cufa nama duuba gaammallee. Mala qabuutiin hin gargaarsifadha mee maaltu wayyaadha jeetiin mari'adhaani jee. Min ahlii. Min ahlii jechuun warra keenyarraa cufa duuba gaa nama mala qabuutiin hin mari'adha jee. Falammaa qiila. Hogguma jaamee. Inni rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Inna rasuulallahi. Inna rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam rasuuli rabbii. Qad adalla. Dhugaa tahee qaadiman galaate jechuun yogguma jaame jee. Zaaha annii. Zaaha annii jechuun narraa deeme jee. Albaatilu. Albaatilu jechuun cubbuuniin duraa wali qabadhe sun narraa deeme na jalaa kute jee. Hattaa araftu. Hattaa araftu jechuun hammaan beekutti qalbii tiyya keessatti jee. Annii amanju min Annii ani lamanju jechuun nagaa bahuun danda'u minhu rasuula rabbii jalaa jee. Bishay'in. Waa takkallee himachuudhaan nagaa bahuu hin danda'u abadan. Abadan. Zalaalamitti gartee kijiba himachuudhaan wahii kijibarraa ta'e himachuudhaan nagaa bahuu hin danda'u jechuudhaan gartee duuba gaa. Ammallee sanammaan beekutti baaxilli narraa deeme jee. Fa'ajma'atu. Fa'ajma'atu jechuun firraanii muradhe jee. Sidqahu. Rasuula rabbiitti dhugaa haasawuma irratti muradhe jee. Wa asbaa rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Rasuuli rabbii ni ta'e. Qaadiman. Galaadha ta'e kuma jaansani duuba gaa rasuulli galaa ta'e immoo. Wa kaana. Rasuulli rabbii galaa ta'e. Wa kaana idaa qaadima. Rasuulli rabbii ni ta'e idaa qadima yoggaa gale aaduma saattuu jee. Min safarin. Imaltuu irraa yoggaa gale jee. Bada'a. Bada'a jechuun ni jalqaba. Bilmasjidi. Masjidaan jalqaba masjida galeeti duuba gaa masjida keessa taa'a jee. Farakaa fi. Farakaa fi masjida keessa salaata. Rakaatayni. Salaata lama masjida keessa salaata jee. Thumma jalasa linnaasi. Eeganaani taa'a linnaasi jechuun namaaf taa'a akka namni irra salaammatu nama dubbisuudhaaf jecha achi taa'a jee. Falammaa faala Bakkitti dhaalika. namaan wal qunnamu kunoo achi jechuu gaabboleessu. Falammaa faala dhaalika. Ogguma inni galee duuba gaa akka aadaa isaa san dalage jee. Jaa'ahu lmukallafuuna. Masjiida galuu saniiti jaa'ahu lmukallafuuna warreen hambifaman. Warreen lolarraa hambifaman nabii rabbiin ni dhufan jee. Ya'tadiruuna ilayhi. Ya'tadiruuna ilayhi dhibdee isaan hambifte rasuulatti himachuudhaaf jecha dhufan jee. Waya'lifuuna lahu. Waya'lifuuna lahu rasuulaaf dhibdee sanirra kakachuudhaaf jecha dhufan jee. Wakaanuu. Wakaanuu isaan warreen rasuula jalaa hafan sun ni ta'an jee. Bidaa wa samaaniina rajulan. Wa samaaniina rajulan nama 80 fi wahi ta'an jee madiinuma san keessatti gartee namni san nama 80 fi waatu jalaa hafe immoo jee. Faqbala minhum. فقبل منهم رسول ربي سان الراني قبل مو. علانيتهم. مجري سان الرا قبل علانيتهم جتون دغانا ظاهر مهمنا سان الرت الرا قبل جي. واستغفر لهم. واستغفر لهم ساني مرار مغرته. ووكل سرائرهم. وبايعهم سان ولين فينا جيت يا دي غني واستغفر لهم مرار مغرته. Tanumarraa tanaa Rabbiin isinii haa dhiisu jee kadhateef jee. ووكل Maaliif سرائرهم. Duraanii rasuulaaf adii seenan gaarsi jalaan hafnu waan warra keenyaa fi ilmaan keenyarraa eeynu sirraa eeynaa jaaniit adii seenanii rasuula ofirra galchan jalaa hafuun hin taatu hayyee. ووكل سرائرهم إلى الله تعالى. Ni irkise nabiin Rabbii yoggaa adii irraa fuudhu san ni irkise. سرائرهم كيس سري كيس نفسي سانين إركزة. إلى الله تعالى. الله تعالى قرى ربي ولا نيت إركزة مظاهر مغانا إسان كغنان كلاس قرتي دوبا قادي إسان كغنان كأزري سن مراك إيبالي ولينا فينا جي عهدي قري قرتي دوبا قاتا خيسة تيساني ربي بيغجي تريسي. حتى جئت. جئت يجون فجئت أني إنين دفمو. فلما سلمت. فلما فسلمتني سلام مديتي. فلما سلمت كمان سلام مدي تبسم رسول ربي نسيك جي. تبسم المغضب. تبسم المغضب يجون سيك إنسان مدلنيت سيك يجون سيك إنسان مدلن سيفميت سيك جي. ثم قال تعالى. ثم قال إيقنا نجي تعالى تعالى يجون كوتنا انجي. فجئت. فجي خوتنا انجي فجئت براندو فيجي. أمشي. فجئت نيندو في أمشي خديم والانتين نيندو فيجي. حتى جلست. أما أنت أوت بين يدي أما أنت أوت. فقال لي. قال لي يجون دوغانا نبي ربنا نجي. ما غلفك. Maaltu gartee duuba gaammallee lolarraa maaltu si hambise lola dhaquurraa maaltu si hambise naan jeeje. ألم تكن. ألم تكن saatin taanee hinaan jeeje. أدبتعت. Adibtacata daarakaa jechuun dhugaana gaala duuda gaalaa kan irra deemtu qabitatten taanee hinaan jeeje. قال قلت يا رسول الله. Qaala kaabni jee qultuniin jee yaa rasuulallah yaa ergaa rabbiitiin jee. إني والله. إني أنا والله ربك قد لو جلست عند غيرك لو جلست دوتا عند غيرك نما سنتين برو دوتا من أهل الدنيا. ورن دنيا دار راختان دوبا قاموتو والدنيا دار راختان برو دوتا. لا رأيت. لا رأيت أنسلاني بخجي. أني سأخرج. أني بهادام بخجي. من سقطي. دلن سوسا جلاني بهادام بخجي. بعذر. إبديتك قفاي مچوراني جلا بهام بخجي بوليزو. إبديتك تايسا فرچيف. تكما تايسا فرچيف تو تخجبات هموداني جلا بها. سلا كسينا بخاج. لقد أعطيت. لقد أعطيت أني كنمي جدلا. إنما دام كنمي سلا قرتي دوبا قاملني هونو سن إبديتك كانين بهادام بخجي. ولكنني. ولكنني أمواني. والله. والله رب السيخ خديجي. لقد علمت. لقد علمت أنني بخجي. لئن حدثتك اليوم. لئن حدثتك اليوم مرة أنت يوم ستها سويجي. حديث كذب. ودوخ جما يون ستي آسوي تنافي تنان نام بسجي ودوخ جما يون سي آسوي. ترضى به. ترضى به يجون كانتي سجالت تجي. عني. نراخني جالت يدبي دقاداتي جتي تنتي أمنتي فلت يون سي آسوي. لا يوشكن الله. لا يوشكن الله ربي إن جرجر سادام بخجي. يسخطك. يسخطك علي سنر الدلن سيسود جلن جرجر سادام بخجي. وإن حدثتك. وإن حدثتك يجو يوني بنسي أوديسجي. حديث صدق. حديث صدق يجون دودو قادا يونسي أوديسي. تجد علي فيه. تجد علي نرى ندلن تادام بخا. فيه. فيه يجون دقانا ودوزن كيسا نرى ندلن تادام بخجي. إني لأرجو. إني لأرجو يجون أنمونين كجيلا. فيه. نقاها سوسا كيسا نين كجيلا. عقب الله عز وجل. الله عز وجل بود ربي فارفمتو تتاتين كجيلا جي. والله. والله ربي سينق خديج. ما كان لي. كان لي أوانا فنتاني. من عذر. نبدين تكلين تنهم بفتوانا فنتاني جين. والله. والله ربي سينق خديج. ما كنت قط. ما كنت أوان تاني قط يجون قط ننجنغ. قط تكما تنتاني جي. أقوى. أقوى جتون قام خيسا هز جبا وان تاني جي. ولا أيسر مني. ولا أيسر مني نمني نرد ريساتي سنتاني. جي. حين تغلبت عنك. تغلبت عنك يرون سرا حفظا الريرون من الردريسان تانين جين جبري يروسني يروسن أنمان ما يردريسان جين. قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كم نجي رسول ربي نجوكون أنت نتيمجي. أما هذا أمو قربان كنجي فقد صدقا صدقا رقا رقا دبتي دبين كندوبا تنماجي. فقم جتونة خيدي من أنجيجي حتى يقضي الله ربي سخيزا مرتيسون خي غرمناتم خيدي من أنجيجي ندرا فيك سخيزة أما ربي مرتي قدو أدم وانسين أدب ربي بيخا أما ربي سخيزة ومرتيسو دي من أنجيجي. وصار رجال صار يجون دغانني انوتالي رجال ارمدو بقال با اوريانجي من بني سلمة ور بني سلمة دار خاتي سمتن كيس جرن لفا اورياني فاتبعوني فاتبعوني يجون نجل يا انجي فقالوا لي سيقالوا راف جبر کرتے دوبا غازي قال اف جلا انو گونداو نما کرتے ہم تور سياموس ودو خير سيامون مجروتو قامت سياموس اسما چیزے آية فقالوا لي نانجاني والله رب السيغ خني ما علمناك نتواسم بيني أذنبت ذنبا أذنبت دلي أويتي واسم بيني ذنبا دلي تكلي قبل هذا أرانتنا نبي جلاها فوقنا درتني دلي أويتي واسم بيني لقد عجزت واسم بيني لقد عجزت ساعة ودت أبدي هنا جانجي في ألا تكون في لان زايدانا في أن تكون توقيسا نمدت أبدي هنا جانجي اعتذرت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ترى رسول ربي كوزريه متته الرادو بقان ودت أبدي جانجي بما اعتذر به اعتذر به المخلفون وورهم بفمن ووردوا للراها فندوما قاودري متنين ادري مجون ودت أبدي جانجي فقد كان رقاته كافيك ذنبك كافيك يجون كسيب قوتي ذنبك دلي خيتي باستغفار رسول الله صلى الله عليه وسلم. أرارم خرجت رسول ربي لك خسيم كرت دوم قاسيب قياتي قال ودت أبدي جاني قال كام نجي فوالله ربي تزيسيب وربي تزني خخنجي ما زالوا أرمي وربنو سليمانا سوان ديم نجي يؤنبونني نتطوران ديم نجي حتى أردت أمان فرتجي أن أرجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي ديبي فأكذب نفسي لبوتي يخجب سيسو أمان فرتجي ثم قلت لهم إيقنا إساني النينجي ومن جليا إساني النينجي هل لك يا هذا معي صدبك خيا خنقنا مي معي نوجي من أحد نمني كلهم كنا مي هنجي. قالوا نعم إيه كنا مي نانجانجي لقيهما كرجلان نملما تدوبا قاسي وجين دبيك خيتي خنقنا مي كخي خنقنا جانجي قال دوبا خجان مثل ما قلت أكاتي جت خنا خجاني تقلنا مجانجي وقيل لهما إسان لمانين كجامجي ما قيل لك والنسين جامي كما والنسين جامي خجامين تقوت دوبا قاسي وجين كنا مجانجي قال قلت قال جي كام نجي قلت نينجي منهما إسان لمانين ينجي نجي قالوا نجي مرارة بن رباط العمري مرارة بن الربيع العمري وهلال بن أمية الواقفي مرارة بن الربيع العمري خنجانيني في وأما وهلال بن دومة أمية الواقفي يجون دقانا إسان كان نانجانج. الله سبحانه وتعالى أعلم.